Jirtu barattoota nagaa keessanii ani Kaasaayedha. Ana waliin barnoota herreegaa kitaaba barataa kutaa 8 waliin ilaalaa turreerra. Viidiyoo 11ffaa kanaan immoo boqonnaa 4 keessa walfakkaatinna danaalee kan waliin ilaallu ta'a. Viidiyoo kana subscribe, like, share, comment gochuun jalqaba. Yeroo barnoota gaarii. Boqonnaa 4 walfakkaatinna danaalee. Danaan lama walfakkaataadha jechuudhaaf qofa walitti dhufan walitti galoo ta'uu qabu. Roga walitti dhufan immoo proportionaalii ta'uu qabu. Proportionaalummaa isaanii fi walitti galoo qofoota ta'uu isaanii ilaallee rogni yookiin danaan lama walfakkaataadha yookiin walfakkaatiinsa ni qabanii jechuu dandeenya jechuudha. Bu'aalee barachuu adeemsaa fi xumura barnoota boqonnaa kana keessatti jalqaba irratti maal laalla? Yaada rimee walfakkaatoo fi yaada jechoota isaan waliin wal qabatan kan ilaallu ta'a. Jechoota akka walitti galoo proportionaalii kan jedhuu fi danaaleen immoo wal fakkaatoodha jechuuf danaa adurree tana amma danaa adurree tana waliin wal bira qabne yoo ilaallu kun bocni ishii xiqqaadha, kun immoo guddaadha. Garuu wal fakkaatanii jechuudha. Inni kun immoo maal ta'e? Inni ka jalqaba gara bitaa ilaalaa ture, kun immoo gara mirgaa ilaalaa. Kunis ammas wal fakkaata. Kun immoo fakkiin isaa gara galeeraa jechuudha. Danaa bifa kanaan wal fakkaatoo ta'uu isaanii kan iddootti barannudha jechuudha. Inni biraa adeemsa barachuu kana keessatti haalota rog-sadeen ittiin wal fakkaatan kan itti hubannudha. Rog-sadeen lama nuuf kenname maaliin wal fakkaatanii kan jedhu roga qofa qofaa fi roga qofa rogaatiin laallee kan mirkaneeffannudha jechuudha. Inni biraa mirkaneeffannaa rogotaadha. Rog-sadeen lama wal fakkaatoo ta'uu yookiin ta'uu dhabuu isaanii ragaa inni mirkaneeffannaa ragaadhaan ni mirkaneeffannaa jechuudha. Ragaan kun maal ta'a? Teeramii qofa qofaa roga qofa rogaa fi roga rogaatiin fayyadamnee wal fakkaatoo ta'uu isaanii ni mirkaneessina jechuudha. Inni biraa piroobileemota ji'oomeetirii jiruu fi mudannoo jiruu fi jireenya ni fayyadamna jechuudha. Piroobileemota bifa ji'oomeetiriitiin nuuf kennaman bifa hariiroo isaan qaban ittiin barannu mata dureetti barannudha jechuudha. Fakkeenyaaf paarkiin kun inni guddaan gara alaa jiru paarkii yoo ta'u, inni gidduu roga afureen inni gidduu immoo maalinni gandaadha. Amma roga isaanii proportionaalii of danda'ee ni qabu. Eeriyaan isaanii yookiin bal'inni isaanis proportionaalii of danda'aa ta'ee qabu jechuudha. Isa iddootti barannudha jechuudha. Kanatti aansuun danaalee diriiroo wal fakkaatoo seensa mata duree kana jalatti hiikoo danaalee diriiroo wal fakkaatoo rog-sadoota wal fakkaatoo fi wal fakkaatinna rog-sadeewwan mirkaneessuuf iddoo itti barannudha jechuudha. Teeramii qofa qofaa roga qofa rogaa roga rogaa akkamitti akka itti fayyadamnu kan iddoo itti barannudha jechuudha. 4 hiikoo fi danaalee wal fakkaatoo agarsiisuu. Hiikoo 4 rog-baay'otni baay'ina rogoota walqixa qaban lama wal fakkaatoodha kan jedhaman yoo xiqqaate ulaagaa lamaan kana guuttachuu qaba. Tokkoffaa qofni walitti dhufan isaan walitti galoo ta'uu qabu. Qofa walitti dhufan walitti galoo ta'uu qabu. Inni lammaffaa rogni walitti dhufan isaan proportionaalii ta'uu qabu jechuudha. Mallattoo wal fakkaatinna mallattoo jajallataa kanaan kan ibsamu ta'a jechuudha. Mallattoo kanaan wal fakkaataadha. Rogni lama yookiin danaan lama wal fakkaataadha jechuu ittiin agarsiifannaa jechuudha. Fakkeenya tokkoffaa danaalee cimiddii armaan gadii wal fakkaatoo ta'uu isaanii murteessii nuun jedha. Danaalee cimiddii armaan gadii wal fakkaatoo ta'uu isaanii murteessii nuun jedha. Danaalee lama bifa kanaan nuuf kennamaniiru. Furmaata keessatti danaaleen lamaan rog-baay'ota roga afur qabanidha jechuudha. Tokkoffaa qofoonni walitti dhufan walitti galoo akka ta'an danaalee irratti mul'isanii
mul'ifamee jira jechuudha. Danaaleen kunniin danaaleen lamaan kun bifa kanaatiin nuuf kennamee jira. Kofa A walitti galoo kofa Eedha. Kofa A sarara tokkoon kun mallattoo kofatti agarsiisnudha. Sarara tokkoon ibsameera. Kofa Enis sarara tokkoon ibsameera. Kofoonni lamaan kunniin walitti galoo ta'uu isaanii ibsachuuf mallattootti fayyadamnudha jechuudha. Kofa B walitti galoo kofa F waliin jechuudha. Kun golboo lamaatiin ibsameera. Sarara golboo lamaatiin ibsameera jechuudha. Kofa B's kofa F's. Kofa C sarara golboo sadiitiin bifa kanaan ibsameera. Kofa C walitti galoo kofa G sarara sadii golbootiin bifa kanaan ibsameera jechuudha. Kofa D's bifa wal fakkaatuun walitti galoo kofa H'dha. Kun sarara golboo afuriin bifa kanaan ibsameera. H'nis sarara golboo afuriin bifa kanaan ibsameera jechuudha. Kanaafuu danaaleen lamaan kunniin kofaan walitti galoodha jechuudha. Kofoota walitti dhufan walitti galoo jedhamu jechuudha. Inni biraa lammaffaa rogootni walitti dhufan proportionaalii ta'uu agarsiisuuf akka armaan gaditti shallagnaa jechuudha. Reeshoon Abbaa irra Eeffaa danaalee lamaan kana keessatti Abbaan irra Eeffaa. Inni biraa Baacaa roga Baacaa irra Faagaa. Roga Caadaa irra Gaa'aa. Roga Daa'aa irra Haa'ee ta'a jechuudha. Kun dheerinni isaanii lakkoofsaan waan nuuf kennameef proportionaalii isaanii argachuudhaaf kunniin maal ta'anii rogota walitti dhufan proportionaalii jedhamu. Proportionaalii ta'uu isaanii beekuudhaaf Abbaan seentimeetira 10, Eeffaan seentimeetira 5, Baacaan seentimeetira 6, Faagaan seentimeetira 3, Caadaan seentimeetira 4, Haagaan seentimeetira 2, Daa'aan seentimeetira 8, Haa'een seentimeetira 4. Kunniin yeroo qoonnu meeqa arganna? 2 arganna jechuudha. Proportionaaliin isaanii yuunitii 2 skeelii lamaatiin guddatee aan baarra skeelii lamaatiin ni caala yookiin danaan inni guddaa danaa isa xiqqaarra lamaan ni caala jechuudha. Inni xiqqaa immoo tokko lammaffaadhaan kan danaa jalqabaarra xiqqaataa jechuudha. Kanaafuu rog baay'een lamaan wal fakkaatoodha. Gabaabinaan yoo barreeffamu rog Baacaadhaan wal fakkaatoo roga Faagaa ta'a jechuudha. Himoota wal fakkaatoo fakkeenya tokkoffaa armaan olii irraa kofoonni walitti dhufan walitti galoo fi rogoonni walitti dhufan proportionaalii ta'uu isaanii tartiiba gabatee armaan gadiin keessatti taa'ee irra hubachuun ni danda'ama. Himoota wal fakkaatoo kan danaa Baacaadhaa fi walitti galoo wal fakkaatoo Faagaadhaa jechuudha. Kofootaan walitti dhufan walitti galoo ta'uu isaanii kofa A walitti galoo kofa E, kofa B walitti galoo kofa F, kofa Caan walitti galoo kofa G, kofa Daan walitti galoo kofa H'dha jechuudha. Rogoonni walitti dhufan immoo proportionaaliidha. Roga Abbaa proportionaalii roga Eeffaa, roga Baacaa proportionaalii roga Faagaa, roga Caadaan proportionaalii roga Gaa'aa, roga Daa'aan proportionaalii roga Haa'eedha jechuudha. Bifa kanaan ilaaluu ni danda'ama. Hubadhu wal fakkaatina agarsiisuudhaaf tartii qubeewwan varteeksii irraa jiran eeguun murteessaadha. Wal fakkaatina yeroo agarsiisnu qubeewwan varteeksii irraa kaanuu eeguun baay'ee murteessaadha. Varteeksii garaagaraa irra kaanee yoo wal fakkaatiinsa ibsuuf yaalu dogongora uumuu dandeenya. Kanaafuu of eeggannoo gochuu qabna jechuudha. Tartiiba cimiddii sirrii ta'a. Danaa A, B, C, D fi danaa E, F, G, H kana keessa B irratti inni lammaffaa danaa B, E, B, C, D, A fi F, G, H, E ta'a jechuudha.
Asirratti baan lammaffaarraa dhufe asis lammaffaarra kan jiru faadha. Aan gara dhumaa dhufe asis een gara dhumaa dhufaa jechuudha. As immoo caadhaa aa baa danaan gaa haa ee faa. Caan asir sadaffaarra jira amma jalqabarra dhufe sadaffaarra kan jiru gaa waan ta'eef gaan jalqabarra dhufa jechuudha. Amma immoo baan asit jalqabarra ture dhumarratti dhufaara jechuudha. As immoo faan jalqabarra ture dhumarratti dhufa. Daa'aa baacaan fi haa ee faa gaan haala kanaan yeroo ibsaman tokko tokkoon cimiddii wal fakkaatina rogaafureewwan lamaan ni ibsu jechuudha. Kanaafuu tartiiboonni sirrii kun waanuma tokko ibsanii jechuudha. Isaanis keessa tokko fayyadamtee yookiin fayyadamnee wal fakkaatina rog-sadeewwan lamaan ibsuu dandeenya jechuudha. Tartiiba sirrii hin ta'in a, baa, caa, daa fi faa, gaa, haa, ee. Asirratti danaa reefuu keessatti eedhaa jalqabarra kan dhufee ture. Amma garuu een dhumarratti dhufee jechuudha. Itti aansee baa, caa, daa fi ee, faa, gaa, haa. Amma immoo asirratti jalqabarra kan dhufe baadha. Asirratti garuu jalqabarra kan dhufe eedha. Faa ta'uu qabaayu. Daa, baa, caa fi gaa, haa, ee, faa. Asirratti immoo daan isa dhumaa ture jalqabarratti kan dhufe. Dhumarratti kan jalqabarra dhufuu qabu asirratti haa ture jechuudha. Haa ta'uu qabaa ture. As immoo caa, daa, baa fi haa, ee, faa, gaa. Asirratti immoo jalqabarra kan dhufe caadha. Asi garuu jalqabarra kan dhufe haadha jechuudha. Bifa kanaan yoo ilaalle kun tartiiba sirrii hin ta'inidha. Cimiddii yookiin tartiiba sirrii hin ta'in. Tartiiba sirrii hin ta'in kana wal fakkaatiinsa rog-baay'ee lamaan hin agarsiisu jechuudha. Sababni isaa kofota walitti dhufu. Sababni isaa kofota walitti dhufan dhufoo. Sababni isaa kofota walitti dhufan rogoota walitti dhufoo sirrii waan hin agarsiifneef jechuudha. Sirrii waan hin agarsiisneef jechuudha. Gilgaala afur tokko. Kanneen armaan gadii kan sirrii ta'an dhugaa, kan sirrii hin ta'in immoo soba jechuun deebisiin hin jedha. A. Reektaangiloonni lama kamiyyuu wal fakkaatoodha. Dhugaa moo soba? Reektaangiliin kofa isaa digirii 90 ta'uu danda'a. Rogni isaa garuu pirooporshinaalii ta'uu dhabuu danda'a. Kanaafuu soba ta'a jechuudha. Roomboosiin lama kamiyyuu wal fakkaatoodha jechuudha. Roomboosiin roga isaa afuran wal qixa ta'edha jechuudha. Garuu kofa afuran wal fakkaatoo ta'uu dhabuu danda'u. Caa rog-baay'een sirnaawaa baay'ina rogoota walitti wal qixa qabu lama kamiyyuu wal fakkaatoodha jedha. Caan rog-baay'een sirnaawaa baay'ina rogoota wal qixa qabu lama kamiyyuu wal fakkaatoodha jedha. Kunis ta'uu hin danda'u. Kunis sobaadha. Daa geengooleen lama kamiyyuu wal fakkaatoodha jedha. Kun dhugaadha. Geengoon raadiyeesiin isaa garagara ta'uu danda'a. Garuu pirooporshinaalii ta'uu waan danda'uuf raadiyeesiinidhaan qofa garagarummaa kan qabu waan ta'eef jechuudha. Sadaffaa reektaangilootni lama wal fakkaatoo ta'an armaan gadi irratti hundaa'uudhaan gatii xaa barbaadin hin jedha. Reektaangilii A, Baa, Caa, Daa fi reektaangilii E, Faa, Gaa, Haa lamaan kana yoo waliin ilaallu Aan roga A, Baa yuunitii 2, Baa, Caan yuunitii 3, E, Faan yuunitii 3, Faa, Gaan Aa yoo ta'e pirooporshinaalii isaanii Abbaa irra E, Faa jennaa jechuudha. Baa, Caa irra Faa, Gaa jenna. Bifa kanaan gatii xaa barbaadna jechuudha. Furmaata kan barbaadamu gatii xaadha. Xaan roga Faa, Gaadha. Faa, Gaadha. Kanaafuu pirooporshinaalii nuti fayyadamnu maal ta'a? A, Baa irra E, Faa wal qixa. Baa, Caa, A, Baa irra E, Faa
walqixa ta'a proportionaalii baa caa irra faa gaa faa gaa ta'a jechuudha. Kun immoo maal ta'a? 2 irra 3 irra xaa ta'a jechuudha. Kun immoo kiroosiidhaan yeroo baay'isnu 2 xaa walqixa ta'a 9 xaa kophatti hambisuudhaaf 9 lamaaf yeroo qoodnu xaa walqixa ta'a 4 qabxii 5 ta'a jechuudha. Kanaafuu faa ga'an 4 qabxii 5 ta'a jechuudha. Rogoota hafan reektaangiloota lamaan A, B, C, D fi wal fakkaatoo E, F, G ta'an A, B walqixa C, D dha. Kun immoo yuunitii 2 jechuudha. B, C walqixa A, D dha. Kun immoo yuunitii 3 ta'a jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun E, F walqixa G dha. Kun immoo yuunitii 3. Faa gaan walqixa E haadha. Kun immoo yuunitii 4.5 ta'a jechuudha. Bifa kanaan ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Gaaffii 4ffaa. Yoo danaaleen baa fi caan kan argaman danaa A iskeelii 2 fi 1/2 tartiibaan guddifamanii yoo ta'e danaaleen A, baa fi caan boca wal fakkaataa qabu nun jedha. Baan immoo waa'ee reeshiyoo danaalee kana maal fakkaataa jedhee nu gaafata. Furmaata. Danaa kana irratti akkuma arginu Aan danaa A yoo bifa kana qabatu, danaan baa immoo bifa kana qabata, danaan caa immoo bifa kana qabata jechuudha. Yoo danaan kun iskweerii ta'ee safarri kofa afuranuu maal ta'a? Digirii 90 ta'a jechuudha. Safarri kofoota afuranuu digirii 90. Kanaan walitti galoodha jechuudha. Danaa A dheerina roga A baa yuunitii 1 yoo ta'e, danaa baa maal ta'a? Danaan baa dheerina roga A hudhaa yookiin apostroofii A baa walqixa ta'a 2 baay'isuu 1 2 ta'a. A kana apostroofii kanarra hanga asii yuunitii 2 iskeelii 2tiin waan guddifameef jechuudha. Yuunitii 2 ta'a. Kanaaf anillee iskweerii waan ta'eef yuunitii 2 ta'a jechuudha. Danaa caan dheerina roga apostroofii 2ti yookiin kan bifa kanaan ibsamee walqixa ta'a 0.5 baay'isuu 1 walqixa ta'a 0.5 ta'a jechuudha. Kun immoo 1/2dhaan xiqqaate kan danaa A irra 1/2dhaan yoo xiqqaate A kanarra kaasee hanga A kanatti 0.5 ta'a jechuudha. Bifa kanaan kan qabatu ta'a jechuudha. Irratti bocaan wal fakkaatanii nuun jedhee nu gaafata. Bocaan wal fakkaatu jechuudha. Maaliif xiqqeenyaa fi guddina yoo ta'e malee saayiziin isaanii garagara ta'a malee haalli teessumni isaanii yookiin kan wal fakkaatanidha jechuudha. Inni biraa baan immoo maal jedha? Rogni isaanii pirooporshinaalummaa qabaa nuun jedha. Amma baa yoo fudhanne danaa baa yoo fudhanne baa A waliin pirooporshinaalummaa isaa yoo ilaallu A asirra kaasnee hangaasii yuunitii 2dha jechuudha. 2 irra kun immoo A asirra kaasee hangaasii yuunitii 1dha. Iskeelii 2dha jechuudha. Pirooporshinaalummaan isaanii 2dha. Inni danaa caa immoo yoo fudhanne danaa caa danaa A wal faana qabnee yoo ilaallu 0.5 irra 1dha. Inni immoo 1/2 ta'a. 1/2 immoo 0.5 ta'a jechuudha. Pirooporshinaalummaa isaanii 0.5 ta'a jechuudha. Caa waliin caa waliin 0.5 baa waliin immoo 2 ta'a jechuudha. Bifa kanaan pirooporshiinaaliin isaanii bifa kana qabata jechuudha. Viidiyoo har'a asumarratti xumurreerra. Viidiyoo kana sabiskiraayib, laayik, sheer, kooment gochuu hin dagatina. Yeroo barnoota gaarii isiniif haa ta'u.